kabajamtoota daawwattoota wiirtuu miidiyaa akkam jirtu. Doonaald Tiraamp filannoo Ameerikaa injifatan. Waan odeeffannee isinitti himnaa haga xumuraatti nu waliin turaa. An Margee Tasfaati. filannoo pirezidaantummaa Ameerikaa 47ffaan kaleessa sadaasa 5 bara 2024 geggeeffame Doonaald Tiraamp sagalee caalmaan injifachuun gara White House deebi'an. Kaadhimamaan paartii Riippaabilikaan Doonaald Tiraamp kanaan dura bara 2016 hanga bara 2020 pirezidaantii Ameerikaa ta'uun kan tajaajilan yoo ta'u amma marsaa lammataaf filatamanii jiru. Kaadhimamaan tokko filannicha injifachuuf sagalee 270 argachuun dirqama yoo ta'u bu'aa hanga ammaa ifoomeen Doonaald Tiraamp sagalee 270 kaadhimamtuun paartii Dimookiraat Kamala Harris ammoo 223 argatanii jiru. Kana malees paartii Riippaabilikaan teessoo Seeneetii harka caalu argachuun injifatee jira. Riippaabilikaanonni teessoo 51 yoo argatan, Dimookiraatotni gama isaaniin teessoo 42 argatanii jiru. Doonaald Tiraamp duulana filadhaa wayita geggeessan irra deddeebiin yaalii ajjechaa irratti taasifame miliquun filannoo biyyattii injifatanii jiru. Doonaald Tiraamp haasaa Flooriidiyaa keessatti taasiseen Ameerikaan aangoo kanaan dura argamee hin beekne nuuf kenniteetti jedhan. Injifannoo ajaa'ibaa pirezidaantii keessaan 45ffaa fi 27ffaa gootanii na filachuu keessaniif galatoomaa jechuun deeggartootatti dubbatanii jiru. Ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin dabalatee geggeessitootni biyyoota garaagaraa ergaa baga gammaddee Tiraampiif ergaa jiru. Tiraamp filannoo Ameerikaa mo'achuu labsuu isaanii hordofee ergaan baga gammaddee geggeessitoota biyyoota garaagaraa irraa ergamaafii jira. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed fuula marsariitii isaanii irratti pirezidaantii Doonaald Tiraampiin filannoo mo'achuun deebitee dhufuu keetiif baga gammaddee jechuun barbaada jechuun barreessanii jiru. Dabaluunis yeroo pirezidaantummaa keetti walitti dhufeenya biyyoota keenya gidduu jiru cimsuuf si waliin hojjechuuf fedhii guddaan qaba jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaahus baga gammaddee jechuun gammachuu qaban Tiraampiif ibsanii jiru. Seenaan deebi'ee waan hojjetameef baga gammaddee ati White House'itti deebi'uun kee Ameerikaadhaaf barii haaraadha. Walitti dhufeenya Ameerikaa fi Israa'eliif ammoo haaromsa cimaadha jedhan. Dabaluunis kun mo'icha guddaadhaas jedhanii jiru. Netanyaahuun kaleessa ministeera ittisaa isaanii Yoav Gallanti aangoorraa kaasuun nama biraa bakka buusuun isaanii ni yaadatama. Ministeerri muummee UK Keir Starmer gama isaaniin ergaa baga gammaddee Tiraampiif dhaamuun waliin hojjechuuf fedhii akka qaban ibsanii jiru. Waggoota dhufanis waliin hojjechuuf hawwii guddaan qaba kan jedhan Keir Starmer akkuma michuu taane waliin taanee dhimmoota waloo keenya ta'an kanneen akka diimookiraasii, bilisummaa fi intarpiraayizii ittisurratti waliin hojjenna jedhanii jiru. Dabaluunis guddina hanga nageenyaatti akkasumas kalaqaa fi teekinooloojii irratti walitti dhufeenyi UK fi US addatti qaban waggoota ittaanan gama lamaaniinuu dagaagee akka itti fufu abdii guddaan qaba jedhan ministeerri muummee UK. Geggeessaan biraa Tiraampiif dafanii ergaa baga gammaddee dhaaman ministeera muummee Hangaarii kan ta'an Viktor Orbaanidha. Viktor Orbaan seenaa siyaasaa US keessatti kun deebi'anii dhufu deebi'anii mo'achuu guddaadha. Pirezidaantii Doonaald Tiraamp baga gammaddee siin jechuun barbaada jechuun ergaa isaanii dabarsanii jiru. Kabajamtoota daawwattoota wiirtuu miidiyaa waan nu waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Nagaan nuuf tura.